Dhaloota gama barnoota aartii fi kanneen biroo irratti deeggaruu fi humneessuudhaaf kan hundeeffame faawundeeshiniin Dooktara Kabajaa Artiist Alii Birraa waxabajjii 16 bara 2016 kan ifoomu ta'uun ibsamee jira. Dhimmicha laalchisuudhaan koreen faawundeeshinichaa ibsa miidiyaaleef kennee jira. Yusuf Warqisaa gabaasa dabalataa akka taanutti qopheesseera. Faawundeeshiniin Dooktara Kabajaa Artiist Alii Birraa leegaasii yookiin haftee isaa itti fufsiisuuf erga hundaa'ee ganna tokkotti dhiyaateera. Faawundeeshinichi erga hundaa'ee biyya keessaa fi alatti kaayyoo hundeeffameef milkeessuuf hojiiwwan barbaachisan hojjetaa tureera. Sagantaan ifatti faawundeeshinicha hojii eegalchiisuu fi uummatatti beeksisuu waxabajjii 16 bara 2016 Finfinnee Hoteela Skaayilaayititti kan gaggeeffamu ta'uu Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaa fi Boordiin Faawundeeshinichaa ibsa miidiyaaf waloon kennaniin beeksisan. Itti aanaan hoogganaa Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa obbo Daraaraa Katamaa sirnichi bakka hooggantoonni olaanoon mootummaa dinqisiifattoonni artistichaa fi keessummoonni biroo argamanitti ni gaggeeffamaa jiran. Haftee yookaan leegaasii Dooktara Kabajaa Artiist Alii Birraa itti fufsiisuuf dureeyyoonni dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa akkasumas hawaasni bal'aan tumsa barbaachisu akka taasisus gaafataniiru. Sagantaan hundeeffama faawundeeshinii Alii Birraa waxabajjii 16 bara 2016 Hoteela Skaayilaayititti bakka keessummoonni kabajaa fi olaanaa mootummaa federaalaa naannoo artistoonni jaallattoonni isaanii hiriyoonni isaanii fi maatiin isaanii jiranitti kan gaggeeffamu ta'a. Haaluma kanaan faawundeeshiniin Alii Birraa dhimmoota tarsiimoo ta'an kanneen akka barnootaa, fayyaa, aartii fi dhimmoota hawaasummaa biroo irratti waan hojjetuuf leegaasii jaallatamaa Dooktara Kabajaa Artiist Alii Birraa itti fufsiisuuf dhaabbileen miti mootummaa, dhaabbileen dhuunfaa, dhaabbileen mootummaa, namoonni dhuunfaa fi uummanni keenya kaayyoo kana galmaan ga'uuf akka bira dhaabbattan akkasumas waan dandeessaniin akka deeggartan waamicha isinii gochaa Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaas faawundeeshinii kana lafa qabsiisuudhaaf koree dhimma kana lafa qabsiisuuf hundeeffame wajjin qindaa'uudhaan deeggaraa kan jiruu fi deeggarsa isaa kan itti fufu ta'uu isiniif ibsaa. Walitti qabduun faawundeeshinichaa haadha warraa Artiist Alii Birraa Aadde Liillii Maarqos Birraa faawundeeshinii Artiist Alii Birraa hundeessuun osoo inni lubbuun jiruu yaadamus yeroo sana haalonni waan hin mijoofneef hin milkoofne. Yeroo sana abbaa warraa kiyyaaf waanan waadaa galeef waadaa sana hojiirra oolchuuf dirqaman qabaa jedhan. Kaayyoon hundeeffama faawundeeshinichaa mul'ataa fi leegaasii Artiist Alii Birraa waggoota hedduuf qabu itti fufsiisuufi jedhan. Mul'ata Artiist Alii Birraa kana galmaan ga'uufis akkasumas haftee isaa itti fufsiisuun dirqama nama hundaatis jedhan. It was Ali's big wish to launch the foundation when he was still alive, but unfortunate circumstances did not allow it from happening soon enough before he passed. Wadan Abba Warakiyav Sena Hujira Olchufi Abju isa dugobsuf der kaman kaba. Kanafin arra isin tura dabate. The main objective of this foundation is to cultivate, sustain, and preserve Alii Birraa's lifelong legacy. Ali used to say to me, "What matters in life is only what we do when we are alive, to be well remembered when we go." Akka hadamana esa tan waggaa sudduma isaa waliin jiraatee hundi Kenya ummataaf waan hedduu akka hojjannu. Aliin amaana guddaa noraa kaa'ee jira jeetiin amana. Now, I call upon all of you to come forward and lay your fingerprint in the legacy because this is yours. Alii Birraa Foundation is your foundation. Waan nuti hojjennu seenatu galmeessa. Waadaa Alii guutuuf hakanu dhukasa. Daayireektara olaanaan faawundeeshinii Artiist Alii Birraa obbo Asaad Faamii kaayyoon faawundeeshinii kanaa mul'ata Artiist Alii Birraa barnoota fayyaa fi gama aartii irratti qabu galmaan ga'uu kan karoorfate ta'uu ibsan. Faawundeeshiniin Alii Birraa kan hundaa'e waggaa darbee bara 2023 Apriil 14 jechuudha. Kan inni hundaa'e mul'anni isaa dhaloota barbaachisummaan isaa guddina barnootaa tajaajila fayyaa akkasuma dagaagina aartii yookiin muuziqaa fi tajaajila hojiilee tola ooltummaa deeggaruu irratti amanu ijaaruudha. Ergamni isaa immoo dhaabbata qindoomina qabu fi kan hunda hammatu
kan yaadannoo Adeeroo Ali Birraa faawundeeshinichi gama barnootaatiin, gama fayyaatiin, akkasuma gama aartiitiin, akkasuma ammallee tajaajila tola ooltummaa irratti deeggaruu fi cimsuu ni ijaara. Kaayyoon faawundeeshinichaa hojii Ali Birraan umrii isaa guutuu hojjetee fi akkasuma kan osoo hojjechuu barbaaduu hawwu kaayyoo isaa irratti kabachiisuu fi kunuunsuudha, dhaloota dabarsuudha. Keessattuu aartii dagaagsuudha. Dhaloonni barnoota qulqullina gahaa qabu argachuu irratti ni cimsa. Kan biraa hawaasni tajaajila fayyaa qulqullina qabu fi si'ataa ta'e argachuu irratti faawundeeshiniin kun ni gargaara. Kan xumura tajaajila tola ooltummaa yookiin kan humanitarian support jennuun san jabeessee cimsee irratti ni hojjeta. Akka waliigalaatti kaayyoon isaa aartii dagaagsuu yoo ta'u, gama barnootaatiin immoo piroojeektiilee garaagaraa hundeessuudhaan piroojeektii kanarratti barnoota dhaloota impaawar gochuudha. Lammaffaa fayyaa irratti immoo tajaajila fayyaa si'ataa ta'e akkasuma qulqullina qabu irratti gara miti mootummaatiin haa ta'u dhaabbatoota garaagaraa gara mootummaatiin hawaasa hojjetuun piroojeektii tana impilimentii godhuun hawaasa biraan ni qaqqabaa jechuudha. Miseensa koree qindeessituu sagantichaa keessaa tokko kan taate artiist Saaliyaa Saamii guyyaa faawundeeshiniin artiist Alii Birraa ifoomu sagantaawwan seenaa fi artiist Alii Birraa mul'isan hedduun kan dhiyaatan ta'uu eerte. Gumaacha Aliin osoo lubbuun jiru guddina aadaa aartii afaan Oromoo dabalatee dagaagina afaanii fi ijaarsa xeensammuu Oromummaa fi tokkummaa biyyaa irratti gumaache cimsee itti fufsiisuu tahaa jechuu hojiin keenya waliigala akkuma isin ibsametti barnoota irratti osoo lubbuun jiru waan nutti hime hedduu jira. Kana nu qofa osoo hin taane uummata bal'aa fi isinillee ispeeshaalii warri miidiyaa akka itti hirmaattan barbaadna. Promooshinii barbaada, nama kakaasuu barbaada. Kanarrattis ni hojjanna. Artistoonni Oromoo hundi waadaa galanii waan inni lafa kaa'e kana itti fufsiisuudhaaf qophiidha. Guyyaan amma sagantaa kun qophaa'u irratti hundi ni argamu. Barnoota irratti waan inni hudhaame barnoota akkamii waan jiru waan adda godhu jechuu kana Ali Birraa ijoollee beelooyte uffata hin qabne, qalama hin qabne, dabtara hin qabne kana hunda godhee akka qaraatii gaarii argataniif meeshaa barbaachisu wajjin osoo lubbuun jiru bara 2000 akka biyya faranjiitti akka biyya keenyatti bara 2008 jalqabee jira. Laawunchiin taane malee sunis karaarra jira jechuu kan ammoo gargaarsa keessaniin bakka inni fedhe geessisuudhaaf waan hojjannuuf akka nu cinaa dhaabbattaniin dhaamsa artistoota hundaati. Akkasumatti galma isaa kana milkeessuuf yeroo gabaabaa keessatti hojii kan jalqabnu tahaa jechuudha. Guyyaa sagantaa kana amma Juun 23tti artistoonni hundi ni argamu. Sirboota isaa dhaamsa gaarii dabarsan keessaafillee hedduudha garuu jajjabaa gurguddaa isaa hamma sirba 8-9 fillee wallistoota ni dhihaata. Daa'imman waan garagaraa dhiheessu contemporary dance sirba isaa waan akka barnoota anis biyyaan qabaa waan jedhuun waan nuuf dhiheessan qabanii baandiin waggaa 30 akkas isaa waliin hojjetan baandiin biiftuu kanarratti nu wajjin argamu. Sagantaa kanarratti dookumentarii gabaabaa Dr. Ali Birraa ni dhihaata Awaash kan jedhu akkasumatti sirbisaa kan dhumaa sagalee isaa kan isin takkaan dhagahin dhuma hojjetee osoo lubbuun jiru osoo gad hin dhiisin darbe waan ta'eef sanillee isaa waliin ta'ee akka dubartiitti hojjete amaanaa ja'a. Nu hundatti amaanaa dabarse qaba sirba sanarratti sunis isiniif dhihaata. Kanaaf warri biyya alaalleen akka nu dhagahan barbaanna. North America, Europe iddoo garagaraa keessa Oromoonni jiran akka itti fufuuf achittis wantoota kana dhaabnee hundeessinee jechuu biraanchii isaa hojii gurguddaan ni hojjetama. Celebrities can act as a spokesperson or ambassador akka non-profit organization support godhuuf jechuudha. Kaan immoo they can give money, time akka filannoo isaanitti jechuu qarshiisni kannan yeroosni kannan namu akka danda'uun akka nu cinaa dhaabbattu or they can even create their own charities or foundation akka amma adeeroon filate kana to target their specific interest jechuu interestiin isaarratti hunduuneeti kan hojjannu osoo lubbuun jiru
maal akka barbaadu nutti dhaamaa ture. Muuziyeemii haa ta'u fayyaa irratti haa ta'u amma kaansar seentariin akka yuunivarsiitii Haramaayaa keessatti maqaa isaatiin dhaabbateetu jira. Yeroo dhukkubsatee dhukkuba gurguddaa garaagaraa chaalenjii kana keessa waan dabreef kanarraas dubbataa ture. Akkamiin namoota dhukkuba garaagaraa karaa fayyaatiin yaala argatan waan jiru irratti dhaamsa dhaammataa ture. Barnoota irratti akkamiin mana barnoota akkamiin ijaara waan jiru irratti karoora isaa kana hunda intarastii isaa irratti hundooyne waan hojjannuuf akka nu cinaa dhaabbattan isiniin jenna.